Jirra jirtu kabajamtoota daawwattoota fi hordoftoota gammadaa show nageenni badhaadhaa jajjaboo isiniin jecha gammadaa show kan torban kana eegalee jira. Maarree guyyaa har'aa ammoo keessummoota addaa lama qabadhee isiniif dhiyaadheen jira. Keessummoota kana ammoo yeroo dheeraadhaaf gaafatamaa kan turre namoota ogummaa fakkii keessa jiran maaloo nu dhiyeessaa jettanii nu gaafachaa turtanii har'a keessummoota lama qabadhee isiniif dhiyaadheen jira. Keessummaan jalqabaa pireezidantii waldaa faayin aartii Oromiyaa obbo Umar Gobbee fi akkasumas miseensa waldichaa kan ta'e nama ogeessa fakkii kaasuudhaan hedduu beekamu aartist Salamoon isiniif qopheesseen jira. Hanga xumura qophii keenyaatti nu waliin turaan isiniin jedha. Maarree gammadaa shoo ammoo nu waliin hojjechuu akkasumas ispoonsara gochuudhaan sagantaa keenya tumsuu kan barbaadan hundumti keessan karaa lakkoofsa bilbila as jala isinii keenyu haloo nuun jechuun gammadaa shoo waliin hojjechuu oomishaaf tajaajila keessan immoo beeksifachuu dandeessu isiniin jenna. Gammadaa shoo torban kanaa eegalee jira. Nu hordofa. Biyya guddoo fi uummata bal'aa tajaajilaa bagattiin isin ga'ee jenna. Itiyoo Telekoom. Baankiin Hojii Gamtaa Oromiyaa barri haaraan kan nagaa, kan jaalalaa fi kan guddinaa akkasiniif ta'u hawwa. Ayyaana gaarii. Baankii Hojii Gamtaa Oromiyaa. Umar Gobbee baga nagaan dhufte. Atileen baga nagaan dhufte. Akkanalleen ta'a chiefs immoo jenne eegalla. Egaa Umar Gobbee eenyu warra jedhanii nu gaafatanii fi abbaa ogummaa hedduuti. Ati artistiidha, ogeessa fakkiiti, ikoonomistiidha, sooshaal workariidha, hojjetaa mootummaati, waan hedduu turte. Isa kam yoo jennee si waamne irra caalaa jaallatta Umar? Yeroo ammaa heddumminaan kan ittiin beekamu yaa'u artistummaan doomineeti gooteerti. Ol baatee jirti artistummaa? Isiin ol baateerti. Biiroo eegumsa fayyaa Oromiyaatis hojjechaa turte mitire? Dhugaa'ee. Amma dhiifte tanatti. Amma dhiiseera. Egaa artistummaa. Egaa artistummaan ol sii caaltee jirti ogummaa qabdu hundumaa keessa. Artistummaan kun kan caaltee fi caalaatti fedhiin akkasumas immoo jaalallati aartiidhaaf qabdu olaanaa akka ta'e nan beeka. Yoom jalqabde aartii kana? Aartii man barumsaa otoo hin seeniin jalqabe jechuu danda'a. Otoo mana barumsaa hin seeniin? Hin seeniin. Maaliif? Gaafa ijoollee bokkaa yoo roobu lafa gartee roobee ni caamu. Lafirratti waa hojjenna. Waan argi makiinaa fayyadne waan akkanumatti hojjenna gaafa ijoollee. Kaan ammoo inni guddaan man barumsaa piraayimarii elementarii akkuma seenanii gartee durii gizee baranni suni sagantaa fakkii jira. Soo barsiisan. Barnoota fakkii. Barnoota fakkii exactly. Soo barsiisan yeroo sun barsiisu. John Elijah jedhani namni kun nama akka malee harkaan waa barreessu. So barreessee kaasanuun jedha. Isirraa laallee blackboardii irraa hojjetan. Yookaan ammoo kitaaba irra fakkii jiru laallee irraa kaasan. Achuma baqa. Manuma elementarii irra jalqabe jechuu danda'a. Praktisiin achuma irraa dhufu. Elementarii irraa jalqabde. Exactly. Elementarii eessatti baratte? Eessatti guddatte mootii? Ani yaa ani gartee godin Booranaa. Ana dirree miigadhaladha. Ammoo ka guddadhe mooyyalee kuta tokko ak jaallee achuma baradhe. Mooyyaleetti? Mooyyaleetti. Mucaa dinbaraati jechuudha. Dinbara keenya nu eegaa warra ture keessa. Akkas dhugaa. Warra tokko jechuudha. High school yoo achumatti baratte moo gara biraa deemte baratte? Kuta torba yaabello baradhe saddeet nageellee Boorana baradhe sagalee 12 ammoo diila baradhe. High school diila baradhe.
Ega ati mucaa horsiisee bulaati naannoon Booranaa horsiisee bulummaadhaan beekamaadha durumarraa. Barnoonni ammayyaa kun ijoollee horsiisee bulaatiif baay'ee barnoonni gahaan hin jiru bara keessan fa'aa jechuudha. Bara keenyallee jira. So akkamittiin yeroo sana carraa barnoota ammayyaa kanattis caalaatti akka kanatti baratte sadarkaa kanarra ga'uu dandeessa? Chaalenjiin ijoollee horsiisee bulaa ta'anii barachuu maali? By default an amma meeggadhala jechuun meeggitii haati qaattu magaala. Lafti ani itti guddadhamoo mooyyala. Mooyyala jechuun magaala lama. Gamanaan mooyyalee Itoophiyaa jira. Gamasiin ammoo mooyyalee Keeniyaa jira jechuudha. So kun am carraa jechuudha. Amma magaala mootummaa lama jidduu dhalattee guddachuun carraa barnootaa fi haala mijaatu ture jechuudha. So kan malee. Bakka kaanillee caalaa xiqqoo ammayyummaanis hin jiraatu ture. Gama Keeniyaas gamanaanis waan jiru. Exactly. So akkasitti waan ta'eef namni barnoota gartee gaamboo cehee gaamboo Keeniyaa cehee akka warri itti barata argu harki hin kennatu jechuudha. Nu amma warra waliin wal dorgomu. Akkasii deemaa turre jecha gaafa ijoollee warri ingilishi nu caal danda'a nu ammoo saayinsii fi maatimaatiksiin ammoo warra caallee turre gizeera. So kanaaf gartee nulleen barumsaan warra kanaan wal qixaawuu qabna waan jedhu ijoollee nurraa developa goonee dhufne so carraa qabna carraa sun waan ol dhufe jecha. Kanaaf waan barnootaa akka ilmaan horsiisee bulaa. Warreen baadiyyaa fagoorra jiranii kanatti caalaatti carraa barnootaa hin dhabne carraa barnootaa gaarii argattee baratte jechuudha. Egaa akkuma sila jettee ijoollummaa keetti kutaa barnootaa keessatti maalni kutaa barnoota fakkii irrattis baay'ee qaxalee turtees hin jedhu hiriyoonni kee baay'een yeroo dubbatanii fakkii kaasuu jaallata ture jedhanii fakkii ati foormalii fakkii bareedaa fakkiin kun piroofeshinaalii yoo ilaalame fakkiidha jettee yaaddee yeroo jalqabaatiif kaastee yaadattaa? Yaadadha. Ani fakkiin an jalqab kaasee akka malee ittiin beekame barsiisaa eegee ta'een duubatti erga caffee magaalaa aanaa ayitiin magaalaa erga caffeetti. Erga caffee. Yes. Achi barsiisaa ture elementarii. Barsiisaa eega barnoota kee fixxee booda barsiisaa taate jalqaba. Barsiisaa jalqaba barsiisaa ta'e. Then gartee. Yeroo teacher training institute baradhu namni pedagogics nu barsiisu Abbabee jedhanii gizee inni barumsa kennu anammoo kifilii kutaa kee taa'ee isum namtichu nu barsiisu sketch godhaa ture. Barsiisaan kuniin an barumsa dhiisee gaafa sketches godhu inni hin aarre na laalee waan jedhee mee Umar waan barreessaa jiru sun fidii naan jedhe. Si argeera jechuudha. Yes. Anis kaasu. Fidichiin sororsaas. Anis kaasu jechuudha. Yennaan waraqaa sun fidii naan jedhe. Ayyarri badhaam. Fidigaam inni jedhu amne naadamu fedhe yaa sodaan. Waraqaa kanarra fuudhee itti kennannaan akka laalee. Anam isaan barsiisu jira. Inni ammoo kaasu jira. Kanaaf suuraan kun inni jalqabaati. Ittiin wannaa kana jalqabde. Barsiisaa si barsiisaa jirtu. Amma maal jedhee warra kilaasaatiin inni gaafa asii bahu jedhe amma eebbifamee yoo bahu nam teaching aids bareedaa hojjate barsiistootu fi hawwatu danda'u ta'a jedhe. Amma hamlee natti godhe. Dubbiin tun gartee waan dansaa hojjechuu jiraa jedhee ofii fudhadhee jechaadha. Then eegee achiin ba'een duuba barsiisa ta'ee erga caffee gaafa dhufu jalqaba man barumsaa irratti fakkiin an kaase fakkii Maraadoonaa ture. Bara sana Maraadoonaa suura baay'ee mo'ee. Fakkii isa kaan kaase. Namni hedduun jaalate. Maqaan kee ammoo man barumsuun keessatti akka malee deeme. Abbaan hoteelii tokko ammoo fakkii namni kun fakkii kaasedhanii nam kaan waliin dhiyaannee fakkii kaasedhan. Naa kaasii jedha hoteelii irratti. Fakkiin jalqaba an kaase The Son of Booranaa jedha. Aduu Booranaa. So fakkii kaan kaasee gaafa achi kaa'u namni cuftiin dhufaa The Son of Booranaa jechuun maal jechuudha?
maanif aduu boranayit. Boranni aduu kophaatti qabaasii jiru. Gaaffi sirriidha. So ammoo sababii the sound of Borana kan fideefi fakkii metroon artist Afaworqi Teklee the sound of Senegal jedhee inni kaasee jira. So fakkii kan laalee fakkii kan keessatti inni dubartii Senegal kaasee dudduuban ammoo aduu kaayi. Yoo akkas taate an kiyyi maaliif hin kaasnee jedhee yaade duuba. Garuu namoonni baay'een kan jedhanii aduun kan jirtu Boorana qofa. Bakka biraa aduun waan jirtu. Boorani gammoojjii lafa duuti jedhanii fudhatanii ana ammoo waan suni ittiin beekame. Beekamti guddaa ittiin argadde. Because hoteelin sun seentarii ture gartee baasii mooyyalirraa dhufu achi dhaabate laaqan mansuunii nyaatan. Ka hawaasa irraa dhufus achi dhaabatee nyaatan. Namni karaa sun ba'u ka Boorana cufti ka gar dhibii dhuuf cufti fakkii sun otoo hin argin hin deemu. So fakkiin aan ammallee ittiin beekamu. Egaa ati fakkiin ati jalqabattiin beekamtes akka tamma jettee fakkii the son of Booranaati. Yes. Waan uumama wajjiniin wal qabatudha fakkiin aduun wanta kasi. Umar immoo baay'inaan kan inni ittiin beekamu fakkiiwwan uumama wajjiniin wal qabatan waa'ee uumamaa gaarreewwan adda addaa bishaan adda addaa bareedina Oromiyaa wantoota akkasii waan mul'isanii kanatti ittiin beekamu. Keessumaa fakkiin kee kun kan gurbaa mukarratti rarra'ee jiru asiin jawween kan qabatee jiru gajjallaadhaa naachi kan itti doorsisaa jiru bakka sanatti I think qeerransaa ta'u something kan mul'achaa jiru nama cinqaa keessa jiru wayiti garuu bakka sanatti uumama baay'ee bareedaa ta'e achirratti argina. Maaliif waa'ee uumamaa irratti qofa kaasu irratti xiyyeeffatte fakkiin kun maal agarsiisa? Fakkiin kun gartee afaan Faranjii maan jedhiseeti? As man against nature, nature against man jedha. Kun maal jechuun ilmi namaa gaafa inni uumame dhiibu uumame ammoo deebise gartee nama kan ofirraa qolachuu deemu jiraa jedha. Kun maal wal qabata? Global warming jijjiirama qilleensaa wal qabata. Ana ammoo waa'ee jijjiirama qilleensaa sababa qaba kakaaseef. Waan kan wanni hojjateef maal jennaan nama amma gartee gaaf durii nu ijoollee lafti ani tiraalee guddadhe booranii laf akka malee roobaati. Ganni gannaaf hagayyii gartee gaar rooba. Lafti sun gartee laf quufate laf misaati. Har'a ammoo laf sun deemtee yoo laaltee lafti sun akka sun hin jirtu. Gar malee jijjiiramte qilleensi jijjiirameera. So wanni kun gartee mataa kiyya hedduu. Na rakkisaa dhufe. So ilmi namaa jireenya qabu waliin gartee uumama rabbiin kenneef kana seeraan akka inni itti fayyadamaa hin jirre sababa hedduu arge. Guutuu Oromiyaa kee deemee lafa laaleera sababa hojiitiin. Oromiyaa waggootaan 10 dura Oromiyaan maal fakkaatti turte waggaa 10 booda ammoo maal fakkaatu waggaa 20 dur maal fakkaatti waggaa 20 dur maal fakkaatu yaadatte jijjiirama guddaa jira. Bosonii hedduu lafti manca'eera. So waan kan gaafa laalu ammoo addunyaa irrallee yoo laaltamu qilleensi garmalee jijjiiramee dhufeera. So waan kan kaa'uu fi nama mukiin murii yaadatte namni akkuma silaa muruu jira. So nama kan akkamiin wa barsiisuu qabna just waan kan wanni an kaasee fi. It's like entertainment jedhan. Nama gartee gammachiisaa bashannansiisaa. Barsiisu. Ammoo barsiisudha. So namni kunniin muka ciree muka achirratti akka jiraatu muka ciree fixe. Muka tokkichi hafee kaani kanumallee dhufee muruu jalqabu. Gaafa inni muruu jalqabu qeerramsi itti dhufe. Qeerramsi dhufnaan baqatee mukaan tararraayi. Muki kaaniin chochoyi. Muki yoo chocho'u boofaa gubbaa jira boofii itti gabbuyi. Namichi kun boofa jirre hin agarre. Jalaa ammoo laga yaa'u jira muki kun afaan lagaa jira. Yoo inni muki irraa kan gararra'u gartee nyaachi gaandidduu isaa irraa argee bishaan keessa itti gad dhuufi. Namni kun nyaachi kallee hin garre boofaallee hin garre jidduu jira. Ammo kun maani
bineensota kunniin jiruun isaanii bosona waliin wal qabata. Bosona raafite amma isatti agalu warri kun namtichi dhufe jidduu. Mana keenya nu jalaa diigde jechaa. Akkana. Jireenya keenya balleessite mana keenya nurra diigde. Nagaatti. Dubbiin ammaan dubbiin addunyaa tanu amma kee jiru nu jaalalleellee jibbineellee rakkoon nu uumam irratti hojjenne uumami deebi'ee amma firdii nuu kennaa jira jecha addunyuma irratti. Tokko ongeen dhufte horii fixxi beelabbu midhaan tibata namattu beela namatti du'e jechuun sababisi. Kaan ammoo bakka garii gartee roobii hagi dabre galaanii lafa qabate lafti akkanuma namaa cituu jirti. Itoophiyaa keessa bara kanafa baay'ee wantoota goofaatti kan argine. Yes. Waan gaddisiisaa hedduu argaa jirra. Koonsootti bakka adda addaatti waan kun mul'achaa jira. Bakka hedduutti. So kun ammaan sababi isaa sababa jijjiiram qilleensaa jechaadha. So kanaaf fakkiin kunniin yaa ilmi namaa akkuma argite uumam rabbi kan hin jallisini uumam kana qajeelchin malee gartee akkanatti addunyaa kanarra nagaan jiraachuu hin dandeenyu. So kanaaf karaan ani ittiin dubbadhu. Karaa uumamaatiin dubbadde jechaa uumamni rabbi humna qaba garte namni muka tokko akkanumatti midhaasuu hin danda'u rabbiin laftan irra waan kan hundi nu qajeelcha nu kenneera jechaadha. So kanaaf kan hojjadde jechaadha. Egaa Umar waan fakkii kee qofaan ibsuu miti hojiin kee fakkiidhaan uumama adda addaa uumama bareedaa uumama akka kunuunsuu qabnu uumamaaf akka. Wabii ta'uu qabnu baay'eesaa uummata kanatti agarsiisaa turteetta waggoota fakkii hedduu kaasaa turte keessattis anis durirraa qabee waan si beekuuf fakkiilee kee hedduu waan hin jaalladhuuf jechuudha. Gama biraatiin immoo uumama jaallachuu keerraan kan ka'e ati falmaa jijjiirama qilleensaatis taate bakka adda addaatti falmaa jirta. Bara kanafaa immoo akkuma ta'uu jettee karaa muummicha ministeeraas inishiyeetiviin Green Legacy yookiin ashaaraa magariisaa jalqabee. Biqiltuuwwan hedduutu dhaabamaa jira biyya kana keessatti. Inni kunoo gammachuu akkamii sitti uume keessumaa bara kana akkuma ta'uu jettee jijjiirama qilleensaa wajjin wal qabatee uumamni babbaduu wajjiniini rakkoowwan hedduu argaa turre booranatti hongee hammaata naannoo ati dhalattetti sinis yeroo adda addaa gargaarsa guuraa turtanii waan adda addaatu uumamaa ture dabalataan immoo biqiltuun immoo dhaabbachaa jira. Kanaaf rakkoo ture sanatti qofa furuu danda'a. Ati immoo yaada addaa qabda biqiltuu yeroo tokko amma bara kana torban dabarte kana keessa dhaabne biqiltuu yeroo tokko dhaabamuu hin qabu waggaatti yeroo lama dhaabamuu qaba faa jettee advokeet goota mee waan sana xiqqoon nurraa hin. Yaa kuni maalta jirseeta amma biiteen ta'e yoo fudhanne ekoloojiin isii teessum lafaati wal qabate ekoloojii lam qabdi Itoophiyaan. Lafa baddaa qabdi lafa gammoojjii qabdi. Roobii lafa baddaatii fi roobii lafa gammoojjii yeroon isaa kalaandariin isaa gargari. Amma gammoojjii Oromiyaa, gammoojjii Soomaalii, gammoojjii Affaar yoo fudhanne roobni yeroo inni itti roobu gartee miid maarchii keessa rooba. Miid maarchii keessatti yoo karoobu taate end of maarchii lafa akkasii tan irratti yoo gartee Green Legacy wal qabatee muka dhaabde. Mukti kunniin yeroo gahaa rooba gahaa argata jechaadha. Kaan ammoo warri baddaa miid ogestii irratti amma torbaan lamaan duratti akka dhaaban sun jechaadha. So kun amma kalaandariin isaatu gargari. So kanaaf ani amma maal jedhaa warri gammoojjii Itoophiyaa, Affaar, Soomaalee, Oromiyaa warra kibbaallee dabalatee gartee yeroo muka gartee Green Legacy'n. Sagantaan isaa itti raawwatamu qabu yeroo kan ta'uu qaba. Akka biyyatti tokko ta'uu hin qabu kalaandariin isaa lam ta'uu qaba. Kan bara kana amma miiliyoona 600 wayii dhaabame kun dabalataanis yeroo bonaatti otoo warreen naannoo gammoojjii jiranii dursanii otoo dhaabanii dabalata dhaabuu hin danda'ama jecha. Kanaa ol dhaabuu dandeenya. Achitti yoo yeroo sana dhaabbates immoo caalaa qabachuu danda'a. Exactly akkas. Kaan ammoo gal lafa badda tanallee. Warri ogeessaa yaaditti kennuu hin danda'a. Amma miid Julaayii fi miid Ogeestii garaagarummaa qaba. Ammoo
ግሪን ለጋሲ ሚድ ጁላይ ታይ ገርቴ ሙክከን አምዮ ፈጫፍቴ ጂቶ ኮፍ ወለካ ጉቱ ሮበርጋት ይቻለ ሶ አማ ሚድ ኦገስት ረቲ ኦዳዱ ቶርባል ለማንቦለት ሮቢ በውዲም ሶ ቢሻንጋ ሙኪ አርጋቹ እንደንደወቸ ሙኪ ንፈጫ ካናፍ ገርቴ ሰስቴናቢሊቲ ሙክ አም ፈጫስ ንኩን አክኑ በርባኑ ተቀበቹ አከደንደው ቢሻን ደምቴ ይትቀጩኒ በርባች ሰቹ ቢሻንጋ አርገናን ይትፉፈቻል ሶ ካናፍ ካላንደሪንግ ኩኒኒ ፐርሰናሊያ ነው ተካሲቲ ፎያኤ ሰስቴናቢሊቲ ሙኪ ኩን አባመ ትፉፊን ሰንጅራ ትፉፊን ሰንጅራቹ አክኒደንደው ጉማች ጉዳጎዱ ካናፍ ግሪን ለጋሲን አሻራ መገሪስኒ ወጋቴሮ ለበተውቃባ ጀረው ኤግዛክትሊ አና ከሰለ ያወሪ ቃመድ ሚስላለቱ ግሪን ለጋሲን አሻራ መገሪስ ወጋቲ ለማተው አከጫላት ሙከን ሄዱ አቡደነኝ ትጀቻ በርማ ከነሞ ከነሞ ጂወል ቀበቴ ገረ ዱባይት ኢመልቴ ቱርቴ ኮፕ 28 ዋን ኢማጂ ጂረ መቅለንሳ ጂኒ ወልቀበቴ ወልገይቶ ኮዴምቴ ቱርቴ ወልገይሱ ማሊ ኡመታ ፈከ ይፈተው ያ ወልገይሱ ኒኒ ከራ ዳያ ጀነሬሽን ኔትወርክ ወልገይን ኩኒኒ ወልጋያ አዱኛቲ ቢዮን አዱኛ ሁንድ አችት ዱፈኒ ወልጋኒ garte jijiram qillensa worri ardi kan raffiti iba guddan raffidu juru biyota guddatanid just like worra america fa worra ka garte europe kan worra kan worri kun russia china hindi worra kunini garmale me greenhouse emission qillensrat ኬሚካሎት ጋራጋራ ጋጥይሱ ፋብሪካ ኢንዱስትሪ ጉዳዋን ኢንዱስትሪ ጉዳዋን ቀበኒ ሶ ወርከነት አዱኛ ፋላጅር ኑአ አዱኛን ፋል ሰበብ ወሪ አዱኛ ተንፋለ ፊ ቢዮን ጉድንር ጀረን ገርቴ ከአክ አፍሪካ ከአክ ኢትዮጵያ ኩንጭፍቲ ሰበብ ኢሳኒ ኦንገኑ ትፋጅራ ቦካን ሀገዛብር ኑ ትፋጅር ሰበብ ኢሳን ሶ ካናፊ አዱኛ ነሚ ፋላጅሩ ኢሳኒ ከናف ገርጋርስ ባላኑት ፍደኒፍ ገርጋርስ ሙጎዱ ቀብደኒ ጋፊት ያቲ ካንቅሌንሲ አዱኛማ 1.5 ዲግሪ ሲ ሼልስ አክንጫለ ጀደኒ ሙርቴሰኒረን ካናንዱራ ሶ ሙርቲን ኩኒኒ ሙርቲ ዩናይትድ ኔሽን ፍራንስ ራት ከሙርቴሰን ሙርቲን ኩን ሁጂር ኦሉ ከንደንደው ወሪ ፋብሪካ ካና ኢንዱስትሪ ካንቅሌንስ ፋሉ ወሪ አሞ ቢዮን ጉደቻ ይራን ካን አክ ኢትዮጵያ ፋ ወሪ አሞ ገርማኔ ቦሶን ቀቡ ካቦሶን አባጆ ካርቦን ትሬዲንግ ረኒ ገርቴ ኦክሲጂኒ ኑቅለንሳ አዱኛኙ ነሚ ቅል ወኒ ጎዳጆ ሩይ ኑ ካፋሉ ቀብተኒድ ማሪ ካን ረተሞ አቺድ ያነ ኑ አሞ ሆርሲ ሰቡላ ኢትዮጵያ ፊ ኦሮሚያ ባከቡነ ሰጋሌ ታውፍት ምንቻለ so walgay gugurta jira walgay garte biyota ka america fa german fa russia walgay sani ke senior dabate ke sene sene gafi ka senior kesuma horn of africa garte ethiopia somalia kenya south sudan garte rakko samfidanin makachu jira no ya sorry in hedun radu matera na na mi hedun buqaera so africa horsisebula agenda horsisebula irret dubacha injirtani climate changing igarte akka adunyatu namini ibarage gesajuru warre lafgamoji kejirat warre ummat horsisebulati so kanaf nu gargarwa abdan wanjera akka ethiopia tbakbune falmine recha ugadu bachu raf baien nagamachi seron sura kesan media hawasar targe namote nutibegnu oromia radakani akakanat biyota gurguddo wajinini falmi jijira maklen sarata sun wanguda abanni kesan ga daya generation network hojile baie sojicha ture barakanasi honge boranati umame wajinini namote dud afgargarsa walitikabatur abata kana ke sitte hunde su ke sitte simmo ati gahe olana kabda abata sanati gayen ke mali ammo hangam sini de major hangasi yadda ya dabati kenna an dabat ke sitte gayen ke ya program manager ida dabat kana mi oganu
ኢንጂነር ጃታኒ ቦነያ ደኒ ኢንጂነር ጃታኒ ቦነያ እንደርጋገሳ ሶ ኢንጂነር ጃታኒ ኤክስኪዩቲቭ ዳይሬክተር ይዳ አባቲከና ኤይ ኮፕ 28 ዴቪኔል ወልጋይ ዩኤን ሰዲድ ቢረተር ማነር አስ አዲስ ፍንፍኔ ከሰት UN Sustainable Development Goal of 2030 and 2063 garte walgai UNing gekeskan karora barkum lamafi karor gudinna barkum lamaf so domafi jata misati gana ujir olu de objective gar kudani torba qaba so walgai kan ratis ak Ethiopia termaner Kenya civil society international conference to be kunis enige on yohan dabati mitmotuma local tay ka akike na kunini fundi arga changeru fundi warra gugurda tekenitani birin achu sami ratto ola habajirti mata gabu sarjitani nu qabitalo nu tekena injirtani falmisuni vachi yal falmi gudatore united nation ra Antonio Guterres asit acitar gamera so marinsun dumisa fulban ufkan urret murtin nu acitti dabar simsun UN urret fulban ke sat mari dia techa UN urret fandi guddar gachu daftem tu jechu yo aqi hed fandi guddar argetani kasini yes sar community mo yes project 1 tajajilu danda ani fi juruf jirenyu ko takenya juru danda ne du akasin hojjetan na mana inni biran ati kanu mojiru ngol qabsiste akti ogesa fakiti sila economisti da garumo wan lomborana qoradda fajette gama kenya hunda datte qoracha turte wan lomborana kanada sanyi lomborana garin akajira turatti hojjechu da fi okinimmo wan sanaratti research gochu da fdemte turte malture wonte sunne Well when you suni garte ongen wagala mandur borana uftisuni wan hiddu umtedemte khori guddat umati nam hiddu titmidam so yerosun achira gature lafdit yu garte dit yura ranchi jira ranchi kunini ranchi motuma kan keset sanyi yodiqat wagga shantama ol achike jira tu ture sanyi kan kesa horin sababa ongen dui bakisun dagature war horizon to sarga mo want tok tok gafad erke gafad indubati amma sanyin kunini sanyi filata ma ada jedama barnota qonna kesettis yero hiddu sanyin filata ma irani bekamu borana zabu kaidanu sanyi lon borana kana so sanyin kun dugumani sanyi foya amo miti wanjeda war kanatime war kanin gafade hormat hori kana qoradecha finally research hiddu egid bisendubat sanyin garte foya ka jiru kenya ke jirael research inedu so lafsun dake akwari wan kan ito germanif hin hubanne kanjedu nasi kenya de mecha nairobi de me nairobi ammo garte kenyan genetic animal genetic livestock center jira lafsun dake warsun dubise institution wan kan sanyi kan am sanyi kan gaf war dubisu umratti khorini ach fago mankesa ala gibihe jrani fago mulata enan dub hori kan lalu feda ere gafade sene argu denda enani amma tini ruto argu feda jet am ruto argu william ruto argu feda tamma amma nagar si sa tamma biro sa se mudan de ta ni nagabata indan do we long kulle nakatu ba lol letamo kanas nu tamma william ruto ti akasi lalla wow akki se argu denda maduba do argu yo khabar batate ethiopia awani foreign ministry demi talaya fidina jeran yohan argu danda ajedam baka nami ko research kana afrufe rani warri talayo sibarres gafa sibarsi na senu dandeta rangbi yokanmo wani darte embassy ethiopia ra yokan warqat sidiyedan yokan male chalifte to masente indanda mo mo asrabate achitlalu dandeta ran orin du balla suni agoyiga so research ke set kanjiru manjera kormi filataman lomborana
garte Kenya guddan kilogram ibsagalif shantama ibsagalif shantama orientok kamo boran Ethiopia ka amjur local boran cattle breed yadani kunamo kilo dibafuriti ananammo lowerra sanyi lon borana sunira anan argamu litri 15 guyatti litri 15 kabiyammo ke localini kokitan tokechu kan litri 15 kan kokitan tokrail menechu garagaru majir kuman sanyin kunini kara sainsawan sanyi foye sanyi kanammo bakbra ammo lalu bawan barbadef Nairobi ra Carlo amini Nakuru edani kilometri di bafri deme Carlo Kenyan agricultural livestock organization research organization dake achile dake dubisi am gibina sensisan namatu wan kanjo process nagore nam gaf dufe senu nami itigafatama wan kana nama oromoti go doctor turoid nam kawalina sai wan cufna ta sai akamin hori kan akfoyisa dumirat hori kan arku feda yeden ijolle ergani ojumsun hori kan ofani fidan gibit kanat flato kon naqabani koti walilla laid hori kan daqilale hori gar shantama fidani hori kan ke labta kan sidu bajiru kan hori kormi guddas ungarta kormi di ma guddas kormi kun kormi boranati okay kilogram ibsagal shantamati ibsagal shantam sansila asitti banani mana foni banachuni bak bu agudda bu fatte gatini sa mo kormi to kagami gurkurtani ere gafat gatini sa gara birrikum ibsadif kum shantamati birri Ethiopiatin kenammo kasi birri guddan kum jata magurgurecha amma baridi qoto ko gome garkum dibadiya terecha so kanafi wan kangaf waltilalu sanyi lomborana kunini mafo yawda wanjer ammas debiye gaflan Ethiopian wagga jata magutu qoranno gege famera wagga jata ma qoranno gege sajirti tabati shani geges agar rabwan ufammo hundu qoranno san gegesetu ma shelfi rakaje kewayete bradim so kana phd targetu sabetetu ma bradim amma war ramalu bade sanyi lon borana suni tanzanian fudatte foyesite jirti south african fudatte foyesite jirti australian fudatte foyesite jirti america brazil war kun cufti kenya ra fudate foyeser akamitin fudatan sanyi san sanyi suni yaw garte himbitata no imbitama imbitame okay so achibitani sanyi kormat sanyi korma fudatan sunu akata warri tfulu jira wan sungurgurat so kormito kelen yonotum doctor to romanyara kormito ko hag wagga torba sanyi israel minaid sai wagga torba ndubat kormisun basne gurgurai so amma cross breed yogorani processi kedabruk abu jira yakamtiqat sanyi lon boran ethiopia am foyesu murtesale char ethiopian egi tanzanian kenya rafudate foyesit ethiopian is indandete de am alqilen sabiye kenya simmo salatu daf mijawad ega baraka dabarte kanammo mumiche ministera dr abiyira bekamti artistote ethiopia daf kenna makesa wara medalia fudate kesa jirta malture bekamti so ewa galaman dura ak Ethiopia umichi ministra artistot Ethiopia huji ol ana wjetan bitanaf gumanch gudda bunsanjerani sadarka biyet garte warra welistota warra fakif bobocha warra film if theatera bekamti kenamani kenani turan yarosunit aka oromiyat fakki walqabate anaf girma bulti madana sunargane rechara kanaf madalia ya bekamti oji artikese to wagade raf diversity nimsini kenne exactly bay ga barakana ste ammo ati presidenti walda fine arti oromia kim fakif bobboc oromiati waldan kesenakke
Miseensota meeqa qabdu maal hojjechaa jirtu? Yaa waldaan waldaan kun akka dhaabbatee amma xiqqoo yaa bubbulee gara waggaa jahaa deemneerra gara sitti dhufneerra waggaa kan keessatti qara miseensi gara haga jaatama wayii horannee turre ammoo inni maal jedhani koovidiin jidduun dhufe waldaa namcuuf harkaan hojjisse namummaa naggalee. Waggaa lama koovidiin gaafa inni ardii irra marsuun nuullee baqannee mana galle. Silaasin yeroo koovidiinuma yaada isin dhufee manatti fakkii kaasuu dandeessu miti. Nu amma yeroo suni koovidiin wal qabate jalqaba fakkii uummati koovidii irra akkamiin of eeguu qabu kan jedhu jalqaba hojjennee minister fayyaa Itoophiyaati namni gumaachinu. Akka biyyattu. Soo gumaatu gooneerra. Ammoo miseensi keenya sabab koovidiin nurraa harca'ee ture. Eegii koovidiin ba'een duubatti amma lakkoofsi keenya gara nama 40 garas dhufeera. Soo namoonni kuniin olmoost namoota wanni jedhanii garuu waggaa jahan kan keessatti hojii gugurdaa gartee egzibiishinii gugurdaa gar jahaa geggeessineerra hojii tola ooltummaa sadii hojjenneerra. Tokko. Man barumsa Haacaaluu Hundeessaa irratti hojjenneerra. Lammaffaa man barumsa Waliifii irratti hojjenneerra. Sadaffaa jiddugala aadaa Oromoo barana gartee artistootii gara 20 fakkii garaagaraa hojjenne hojii tola ooltummaan jiddugala aadaa Oromoo gumaachineerra jechaadha. Soo kanaaf waan dansaa hojjenneerra inni yaadna. Egaa kana caalaa akkasiin jabaatanii abdii guddaan qaba. Miseensota keessan keessaa miseensota buleeyyii keessaa namni baay'eetti dinqisiifattu akka umaratti eenyu fa'ii? Yes miseensota gartee umriin deeman keessaa artist Girmaa Bultii fakkeenya guddaadha. Dargaggoota amma jiranii Taaddasee Baayyisaa innis nam jabaa warra ammoo iskilaapcharii hojjate keessaa. Damisee jedhanii Damisee Gurmuu gartee Itoophiyaa keessatti bakka hedduu nama hojii hedduu hojjechaa ture namoota akka Daani'eel Asfaaw yoo beeke warri kunniin warra xiqqoo ekspiraansii guddaa qabu. Soo warra dargaggoota ammaatii fi warra fakkii ta'an jechaa. Dargaggoota ammaa keessaa? Salamoon Efreem nama fakkeenya gaariiti. Ismaalee ijoolleen amma lafaa ol dhuftu kan yuunivarsiitii barachaa jirtu kan akka Faarisfaa kan akka Siifan kan akka Siifaa jijjiirrachaa ijoolleen dargaggoon haaraan kan akka Kaakuu nama akka Kaakuufaa nama akka Biraanuufaa dargaggooti kuniin yeroo ammaan kana hojii gaggaarii ijoollee hojjetan jechaadha. Soo Oromiyaa keessatti warra garmalee potenshaalii qabnootti akka Oromiyaatti iyyuu miti akka biyyaalleetti even eessattuu akka Afrikaalleetti deemee ijoollee dorgomuu dandeetu qabna jechaadha. Kabajamtoota daawwattoota keenya ammammoo dargaggoota aartii fakkii kana keessatti gahee guddaa bahachaa jiranii fi akkasumas ogummaan isaanii baay'ee jabaa ta'e dargaggeessa tokkoon gara kanatti isiniif affeera Salamoon gara kanatti nu kottu. Akkam jirta Salamoon? Gafoonni kee pireezidantiin kee nama baay'ee jajaa jiru keessaa tokko Salamooni ogummaansa baay'ee dinqiidhaa siin jechaa jiru. Gammadaa shoo irratti dhuftee waan ogummaa kee dubbachuudhaaf yeroo kee aarsaa waan gootee dhufteef immoo galatoomi siin jechuudha. Anis waan asirratti naaf heertaniif carraa kana naa kennitaniif guddaa galatoomaa jecha. Yaada kuufsachuu barbaada. Egaa hojii aartii kana keessatti akkamitti dhufte atoo ammas uummata wajjin waan baay'ee haasa'aa turre atoo akkamittiin gara hojii aartii kanatti dhufuu dandeesse waggaa meeqa moo guuteera? Okay thank you wanta kana egaa yaa'u akka namoota artistoota kaanii anis akkuma carraa ta'ee ijoollummaa irraa kaasee
wanta kana ke setto farge chuda okay irono fargu kana nanu kenyati wanti akka kana nanu tigudadetti nanu na de gudad jechu askara wallagarita magala lalo sabi kanjara okay acci tigudadde acci watti mana barumsa keji ra kase baradde na alasana ke setti wani fakki kana juwal qabatu wanti akkani fakki kana keessa galuuf wanti naga kaasi tokkollee hin jiru ture jechuun naannoo sanarratti wanta ilaaltu naannoo biraa irratti wal bira qabde yoo ilaaltu fakkeenyaaf Finfinnee hojii wal bira yoo qabde artistii adii fakkeenya godhattus hin jiru tokkoyyuu hin jiru jechuudha. Maybe ergan xiqqoo guddaadhee booda ergan jabaadhee booda namoota tokko kanaan dura na dura warra turan argaan guddaadhee jechuudha. Fakkeenyaaf akka Daawit Tafaafa warra akkasii naannoo sanatti fakkeenyaaf nurraa Gimbii iddoo jedhamu sanarratti bakka Gimbii jedhamutti hoteela irratti fakkii adda addaa kan isaan hojjetan nan arga. Sanarraa kan hafe waan tokko hubannoo isaallee hin qabuun ture yaa ijoollummaadhaan hojii kana keessa artii kana keessa kennaadhuma jechaadha. Walumaa galatti akkuma kennaatti ijoollummaatti yeroo mana barumsaa keejii irraa kaasee kutaa lakkaa'uu jalqabe. Harka barreeffama adda addaatu barreeffama yeroo barreeffamu sanarratti harki yeroo barreessu wantoota hin bareeda barreeffamni jedhu turanii sanarratti animmoo waan akka calliseedhuma waa fakkeessuu kana taa'ee nan yaala nan shaakala. Sana booda mana barumsaattis yoggaa barumsa jalqabee booda mana barumsaattillee kutaa ogbarruu kan jedhamullee fakkii waan jedhamu. Hojii harkaa kana waan jedhamu jira waan adda addaatu jira ture achi keessatti wantoota akka giraafii mana barumsaa fa'aa kana baay'ina barattoota barsiisotillee natti kennanii akkaataa sanaan akka jabaadhe na godhe jechuudha. Sanarraan kan ka'e egaa mooraaliin dhufee isa booda fakkii irraa ilaalee fakkii maatii kan footoogiraafii kan faazarii fa'aa. Kan inni yeroo xiqqummaatti hojjetallee hin jira ammallee mana jira qalamiidhaan yoo baay'ee daffaariin ture hedduu daffaariidha tuun irsaasii hin bariin qalamii jalqabee ergasii irsaasii shaakalee namatti bakkiyya boodarraa gara fuulduraatti uumumaan fedhiidha kan ka'e. Fakkiileen kee hedduun isaanii kan Hacaaluu kanatti kaastisii. Kan Albert Einsteinis kan Nelson Mandelas fakkiiwwan baay'ee babbareedoo ati kaastee argine baay'eedhuma fakkiidhuma qofatu hin ta'in dhugaadhumaan waan kaameraadhaan suuraa kaafame fakkaata. Akkamittiin ogummaa akka kanatti perfekti ta'anii suuraa irraa ilaalanii lafa kaa'uu kanoo akkamittiin? Kana egaa kan itti dhufe salphaatti miti akka salphaatti hin dhufne. Yaa egaa akka professionaalitti kun amma ani wanta kana dur ijoollummaa kooti fakkiimaan baay'ee bakka guddaan gaarii kan nama yaadaa turedha. Egaa naannoonis fakkeenyaaf amma murteessaadha yeroo tokko naannoon si jajjabeessa. Naannoo sanatti amma sanarraan kan ka'e mana keenya irratti guyyaa duraanii yeroo bara dargii waggaa haaraa kan jedhamu maskara mulatti yeroo jedhamu sana hundumtuu mana isaa halluu diba akka dibamus hin dirqisiisan ammas fedhiidhumaan diba ture waggaa sana. Ani waggaan mana keenyatti fuuldura isaa irratti halluu dibneenu ani fakkii tokko inni mana irratti yaala. Waan dhibu waggaa waggaatti jechuudha. Fakkeenyaaf amma fakkii Beniyaamir kan jedhamu tokko dur ni jira ture poost kaardii kan ture kan akka wobbiti Itoophiyaa kan jedhamtu amma Almaaz Amansiisaa Almaaz kan jedhamtu isheen illee dura Itoophiyaatti hin beekamti garuu yaa'u namni akka Oromiyaatti ishee beeku hin jiru ture jechuudha. Fakkii sana yeroo sanaaf kan kaate yoo taatu malee tuurizimiin Itoophiyaa. Galii hedduu ittiin argateera jechuudha. Poost kaardiin sun akka addunyaatti maxxanfamee gurguramaa ture. Anillee sana biteenii akka poost kaardiitti yeroo sana akka kennaatti walii kennamaa ture. Sana keessaa waan bareedaadha jedhu keessaa tokko isheellee yeroo itti balbala mana keenyaa fuuldura irratti yeroo qalamiin illee hin beekamu qalamiin illee gosa isaa hin beekun ture. Fakkeenyaaf amma akka halluu diimaatti biyyoo diimaa fayyadamaa ture.
Kaisri fam. Baka guracha tumo mal. Kasala utun tan kasala utun tan kani aga batri kesa kan. Baka guracha sun guram. Sana baka guracha tim fayrama. Adi nille nora adi kanal le nam fayrama. Aku macam rata ni, nanu sana tiga ribu ya, kisah ke alun bio ada datu jira, ya albuda masa na, itu korang cun berapa cik sate? Atarap fakir. Sana lah kan ke, ega joluma kau tingkan maning gudat deh cara, sabo da fakir na mohon tiswan toko toko churchi faratil le, akan na ke wanta toko toko jadu fe na feru, sana in kasis harga cantre. Sama, itu pun baca dia, mu berarti si kasih kunisi, katino. Seti mi awal tu. Sana baca kan nanti, baca lah barum sa barum barbarin tu, hero sanati. Tikona rafa gengnya tu, nur baca lah gak, fagengnya tu, tiwara finfinnya kan, jiran tu, baca lah cara barum sa kan harga ta. Ani rola marufi university abdur gomen tu, dengan kita kuda lama fite boda. Rupi awan cili sa abdur gomen, sa university ni abdur gomsi sa tu. Kapti matrikir ganadi beboda, sana rangkang ke yorola murfe kormata darbudat dabede beracul. Kungkam malra kangke dan deti kofi kormati sana tinu koran, ani dan deti ko gudda rasienu fegatro yorosanate. Akan amina jajuti akan sana timiti, namina no sana jiru. Yeroto kutok namun ni nak kenyang jiran nukofa wambe kani arka nuntahani yoku baka madala suri dem nungu baka sananjur iya suri lakanafi rosa nattani ga niman berbat enfe kormata kormata cikaru waam berate ini tau namutana anna kana jule titik kole nagar jiturani san cara darbu argatani baya sani kasiti darbaturani malif sainsi da sainsi sana baru nombor baca saya cuma dan jadi kofa kenal kofa atau entah ni science ini sunu mau kamin yoga bate garita saya tu ni baru masa sana jerola mafi kormata darbudat dabedeb ergasi bernota fakih wanjera mubaran ni sana boda baka erga matrikin dabe sana jerola mayalin uji kamera keser genggal boda garapin finne kana fieldi macam beradan tuve aku kongkola cisa teh Kara awas bank edovisi ti sufren aram je chandre. Okay. Jadi gua sana tiga banking leh cara kamperan aku naatur ya kamperan dofi. Kara account tinggi wana kasar kasih related wante banki ojina katibarat tu si feru. Ani muka arti kena barat cuma berbade. Sani muka nara ti feri inka bani. Kesi ko kara arti kena barat cuma berbade. Arti makata uti. Oh jaya. Sani boleh baka ofi kau ting murti sen baru sasa sana ise. Galgalagalgal, oji yogan tomuraya jero, naiti ofiko tingkap balat deh baru cuti kaya cura artis kuli baru cuti kaya lumfaran. Malif sana, budisu narajra, beku narajra, malif namoti kormata sana darbani universiti galu dandan, akam tin darbani. Anu malif indah dah biasa jero. Ini dulu dalam hafte sana. Ifem bayi na gubde, sana amboda, sana wanan abefi ini kut lumfaran, mewan juruf, yero kot fayadame. Saati galgalagalgalah barat den, pentinggi wajat aku abisinya, sini tebab kanjuru mau, benda nana orang kilo kanjuru, aciti barat den, aciti ogam barat demo, galgalah warra baratan kesaati ga, yau madali ni majurti, isan kesaamu tiko foye kapda nana jadani, sponsor wajat aku fthola kabarat dunaiya bani. Senarai itu mau agak tu kesklap ceri barat deh cura, kesklap ceri sunan jeda cara. Oh, bocah sunan jeda. Iya, sunan jeda. Karena sana boleh baca dan deti ko, kuantan cipta bel ni sana asyik develop gede, ama saderka kan ranjira, mafia wanile, karena ama jiwara cunan ranjira. Ya, ega ati kongkolaci sada ogumma kongkolaci semua kan jenat timu ogumma arti kan hujjat cerita. Ogumman arti garu challenge mata sahden deka. Challenge in umfati simudete mali arti kan ojicu jual kabete sinsalam. Okay, baik garida. Challenge ni ya ganu majra. Ma fakenya nami toko oji kesa sajir ojicu rafi furatam fi nanurah. Wanta jiru ulbirak abderolal tu ti koshi challenge kasiti siguru.
maalif gara artii kanaanis akka hin deemnee fi artiin fakkeenyaaf gara fakkii kaasuu kanaan xiqqoo ishee chaalenjiin jiru hubannaa namaati. Hubannaa namoota keenya hawaasi keenya qabu hubannaan xiqqoo ishee hin hafa waa'ee artii kanarratti akka naannoo biraa akka biyya biraatti akka biyyoota guddatanitti olaalle. Baay'ee galii guddaa kan agarsiisu iddoo biraatti kan akka fakkii fa'aa kana aartii kana hin jiru jechuun danda'ama. Darbee biyya keenyatti immoo fakkeenyaaf ilaalchuma namni qabu kun fakkeenyaaf yooti dandeettii kana qabaatte si jajjeemas bira darbuu irraa kan hafe waa tokko tokko akka ati jabaattuuf jabaattee hojii kana itti fuftee guddistuuf waan tokko tokko si deeggaruu irratti xiqqoo ishee hanqinatu jira. Kun yaa'u chaalenjii keessatti waan jiru keessaa tokkodha. Gurgurtaa kan jiru addunyaa kanarratti fakkiin Salvatore Mundi jedhamu kan Leonardo da Vinciidhaan kaafame googilii yeroo godhu gara doolaara miiliyoona 450 gurgurameera. Fakkiin tokko jiru fakkii kana jechuudha. Fakkiin kun fakkii baay'ee cimaas miti jedhee yaadan akka kooti waan salphaatti kaasuu dandeessu wayii fakkaata. Garuu fakkiin kun doolaara miiliyoona 450 gurguramee jedhan addunyaa. Addunyaa kanarrattis immoo dureessonni warri jedhaman warra fakkii kaasan kan isin maaliif duroomuu dadhabdan rakkoon isaa maalidha? Kuma rakkoo maal jedhama? Abboo gaaffii dabaluuf gaaffii jajjabdu. So gartee laftan keessatti maalumaaf wanni kun akkasitti beekamtii agas ga'u maali fudhamni yoo inni tokko wanni cuftii maal irratti hundaa'a maayindiseetii namaa irratti hundaa'a meeshaa moodeelii namaa irratti hundaa'a kaan ammoo gartee sirni jiruulleen waan leellisu qaba. Irri caala biitan keessatti sirni kamiyyoo dhufu dursee kan leellisu sirni Hayilasillaaseellee fudhatte kan Dirgee fudhatte kan Ihaadeg fudhatte kan amma jirus yoo wal birqabnee ilaalle hunduu waan wal fakkaatu qaba. Hunduu irri caal kan leellisu sadarkaa tokkoffatti muuziqaadha. Itti aansee ammoo fiilmiif tiyaatira. Hojii warra kana yoo ilaalte ammoo it's off. Teamwork. Teamitti hojjate malee namni tokko ofitti hojjate hin mul'atu. So kanaaf miidiyaallee kabarajiin inni qabu guddaan kana duuba warreen saayinsii maal jedhamsiise namni conscious and subconscious waan jedhani jira. Namni subconsciousiin kunin marra 19 ol dubbiin tokko sammuu namaa irratti deebitee jechi tokko yoo dhagahame. Dubbiin tun dhugaadha abboo seef naa godheedha. Conscious mind ajajecha subconscious waan kan seef godhe. So muuziqaa fiilmii deddeebi'ee ilaan argaa hin dubbatamaa hin hiyyeessiisanii. So kanaaf already community uummata keenya keessatti bold ta'ee ba'ee jechuudha. Warri fakkii fi bobboca ammoo wanni isaaniitu hin hiyya namni iyyuufis hin jiru kan dubbatus hin jiru. Beekamtii argachuuf wanni kun ammoo yeroo fudhate jechaadha. Abbaatti hiyyisiifate. Warri kanaan dur waan kan irra hojjetullanii saayinsii kan warri barsiisu artiin ofiin dubbataa hin dubbatinii jedhanii akkumaan barsiisanii kaasi achi kaayii inni hiikatu jedhani. So nu ammoo saayinsiin ammi jiru maal jedhaa prodaaktii tokko oomishi tokko yoo oomishte oomishi kee beeksifadhi jedha. Nu amma reefutaan ganaa beeksifachuuf iyyaa jirra. So tokko sababii kan na fakkaata. Egaa biyya kana keessatti akkuma isin jettan rakkoo baay'eetu jira. Rakkoon baay'een haa jiraatu malee garuu warreen namoonni baay'een nuni beennu biyya kana keessatti iskilaapcharis warri hojjetan bobboca garaagaraa namicha amma sibiila faatiin hojjete baankotaaf waan adda addaatiif gurguraa ture argeen jira. Ammoo bara kana Adwaa miizeemii Adwaa keessatti iskilaapcharootaa fi fakkiiwwan hedduu miiliyoonota hedduudhaan namoonni hojjechaa jiru. Gama aartii Oromoo kanaa maaliif milkaa'uu dadhabdanii yookiin immoo caalatti sadarkaa guddaa irra gahuu maaliif dadhabdanii? Thank you. Tokko iskilaapcharii wal qabate carataan ba'u qara akkii fudhataniyyuu carataa namni fudhatu daayireektilii warri waan kan fudhatee hojjetu
warra injineerota fudhata carata warra fudhata warri carata eegi fudhateen duuba sab kontiraat kennan malee directly carata sun artistiifin kennan injiru akkuma biyyattu detail waan kana itti seennee waan qoranneef kun hojii injineerotaati warra design godha socio economic analysis hojjetanii achiin duuba designingii hojjetanii designingii suni arti nam sculpture barat suni fidani waan inni achir kaisun design sun gara hujitti kechaala so kanaaf abban waan sun dorgome fudhatu engineer so agreement sub contract fudhate hojjete jama kenya miti jecha jirtu akkas tokko kana gama fakkiillee yoo kalaalle taate gama fakkiilleen warri amma heddumminaan hujii warra kanaa kennanii gartee namoota beekamtii yeroo dheeraa qaban ekspiriyaansii hedduu qaban walitti dhufeenis as keessa jira. Okay kontiraatoo kennanii akka waldaa faatti fudhachuu hin dandeessanii hin dandeenye waan exactly kallee yaalleerra. Waldaa amma maal gaafatanii vaatii jira. Laayisensii gartee waan kanaan wal qaba. Exactly. So kanaaf hojii kontiraata awwaalaa didiqqoo tokko fa'a waan akkasii yoo ta'e malee waan gurguddoo akkasii kana yaalii gooneerra gaafii gooneerra sababa dhabuu dandeenyeen amma qorannee birgeenneerra jechaadha. In the long run kan akkamiin. Gara private institutionii wayii ijaarree finance systeemii uumne itti galnaan ammu waan nu birgeenne malee duraan kan hin beekne jechuudha. Gaaffiin turu kana. Egaa yeroo ammaa kana wanti hojii keessan irratti dhiibbaa uumuu danda'u yookiin immoo qormaata jabaa isinitti ta'uu danda'u addunyaa hedduu irrattis namoota hedduu gabaa keessaa baasuu danda'a laata jedhamee kan yaadda'amu AI. Teknoolojiin jedhamu addunyaa kana dhuunfachaa jira. Yeroo ammaa kana AI'tiin fakkiin barbaade toora lama waan akkana naa kaasii jedhee yoon pilaatformii AI fakkii kaasu irratti yoon galche fakkii ani barbaade sana naa kaasee natti agarsiisuu danda'a. Tarii fuulduratti faayidaan artistootaa hir'achuu danda'a. Artistoonni barbaadamuu dhiisuu danda'u. AI'n doomineet gochaa jira jedhanii namoonni. Akka chaalenjii addunyaa kanarratti ka'aa jirutti ibsaa jiru. Isinoo AI hin sodaattu immoo warra AI waliin waliigalee hojjechuudhaaf qophaa'e keessa jirtu. Salamoon sirraan jalqaba. Okay asirratti amma fakkeenyaaf AI jechuun artificial intelligence miti. Kun yeroo teekinooloojiin babal'achaa deemu waan baay'eetu dhufaa deemu. Kana biratti immoo fakkeenyaaf duras kuni waanuma jiruudha jechuu hin dandeenye fakkeenyaaf amma wal bira qabnee yoo ilaalle peentingii laayif peentingii fi artificial intelligence fakkeenyaaf amma artificial intelligence ofii keetii miti kan hojjetu naannee wantichi teekinooloojiidhaan waan deeggarame jechuudha. Kun amma fakkeenyaaf peentingiin iskilaapcharii hojjedhu yoo itti amma yeroo booda immoo isa hojjechuu danda'a ta'a. Maybe akka namaatti namatu hojjechuu danda'a namni kun dandeettii qaba nama keessa yoo namaan argiteeti namni hojjechuu danda'uusaa yeroo ilaaltu ilaalchi kee adda adda ta'a jechuudha. Maaliif ilaalchati namaaf qabduuf ilaalchati teekinooloojiif qabdullee adda adda ta'a waan ta'eef baay'ee hin buusanee yaaduwan gama kootiin. AI detail hojjechuu danda'a. Suuraa kana isinitti agarsiisa. Suuraawwan muraasa asirratti isin argitan kuni artistiin kaase hin jiru harka namaatiin miti kan inni ka'e guutuu guututti toora lama barreessuudhaan dubartii waan akkas akkasiitti jirtu naa kaase nama waan akkas akkasii gochaa jiru naa kaase jettee barreessitee qofa sekandoota muraasa gidduutti suuraawwan kana baasaa jira. Maar diteelis qabamu akka nama fakkii waa xiqqoo beeku tokkotti diteelis qaba wanti kun kana hundumaa eega akkas ta'e tarii waan irratti maxxanfamutu murteessa malee rakkoo artistoota irraan gahuu hin danda'u namni gara isa kanatti deeme rakkoo keessa siin galchuu hin danda'u Umar. Dhugaa dubbanne hin danda'u jechuu hin danda'u.
maalinnaan nami by his nature amalummaan namaatu waan haaraa arge waan haaraa guldeemuun waanum jiraate wanni kun challenge nuun godheedhe jechuu hin danda'u garuu challenge isaa sun ammoo namni dabsachuu yookaan akka inni wal simee deemtochuu hin dandeenye moo hin dandeenyuudha amma gaafiin. Nu amma teknoolojiin waan inni fit kana caala waan because sammuu ilmi namaa wanni bakka bu'u hin jiru. Teknoolojiin kanaayyuu namumaaf fiti. Ammaayyuu teknoolojiin kun yoo nu ajaji ittiin kennin ufii hojjetee fiduu hin danda'u. Arraba keenya eega, afaan keenya eega, harki keenya eega jechaa. Kana isaayyuu nu tajaajilu jira jechaa. Of course akkasi artificial intelligence itti data mana namoonni kanaan dura hojjetan irraa fudhata malee. Yes tokko kan amma gammeen akkan ta'a mee gammeen nama kasaiti gammeen ukaasi weedhanii gammee kana akkuma inni jiru kaa'uu hin danda'u nu ammoo hin dandeenye kanaafuu hin dansadhu. Kanaafuu akka Salamoon faama akkasittiin kaase kana qeeraayin kana gochuu hin danda'u. Hin danda'u garaagarummaan keenya kana. Ammoo namoonni gartee yeroo tokko tokko waan ariifachiisaa waan ofii fedhan tokko tokko fakkiin wal qabatu hojjisiifachuu hin danda'u. Kun ammoo nama intireestii akkasii qabu addunyaa kan gubbaa namni hedduu hin jiraachuu danda'a. Dafee waan tokko hojjetee keewwachuu midhaafachuu barbaade hin danda'a. Ammoo waan nu hojjenne kana exactly AI bakka bu'uu hin danda'u. So kanaaf sodaa isaa guddaa hin qabnu ammoo. Jabaanii fayyadamtanii hoo AI mamsana mataasaayyuu itti fayyadamtanii warra itti fayyadamee waan bareedaa hojjetu ta'uudhaaf hammam qophii. Yes. Hammam miseensota keessanis aware gochaa jiru. Waaw kun gaaffii ajaa'ibaati. By the way oduu waan kanaatu nu reefu dhiyoo dhageenye beektaa nuu quba hin qabne nama jari kun nu jaala baay'ee waan akka gabaa gidduu hojjetu nuu quba hin qabne amma dhageenye amma itti qophaa'aa jira nulleen. AI illee fayyadamne harka keenan illee fayyadamne hojjechuun dirqama wal simsiisuun dirqama bakka kunamu. Because yeroo gabaabsuuf jecha time efficient cost efficient ta'uuf waan addunyaan amma barbaadu keeggallee hojjechuun dirqama. Salamuun fakkiiwwan kee amma namni yoo barbaade eessatti argatee bitachuu danda'a art gaalarii qabdu bakka itti fakkii keessan gurguruu dandeessan qabdu eessatti argata nama. Egaa ammaa fi kan dhuunfaa keenya hin qabnu walumaa galatti akka waldaa faayin aartii Oromiyaatti giddugala aadaadha kan nuti qabna jennee waliin qabnu jechuudha. Akka dhuunfaatti immoo istuudiyoo banachuun dirqama ta'a xiqqoo haala jiru wajjin immoo mijataa miti bakki murteessaadha. Akkuma dhuunfaatti manumatti waan danda'ame hojjechuun ajajaa fudhannee hojjechuu hin dandeenye akka dhuunfaa keenyatti akka waldaatti immoo giddugala aadaa Oromootti achitti qabna. Sanaaf ammaaf bilbiluma irratti barbaadan namni nu argee nu hojjechiifachuu danda'a wanta fedha isaati jechuudha. Kanaaf wanta hojjetamu jiraate isinis. Nuquunnama jechaa. Umar isinoo akka waldaatti. Bakka itti artistoonni gaalarii itti gurgurachuu danda'an waan akkasiifaa dhaabdanii artistoota keessan jajjabeessuudhaaf galii akka isaan argatan gochuudhaaf wanti isin yaaddan jiraa fuulduratti. Dhugaa dubbachuu dansaa wanni kun gaafii natti dhugaafatu gaafii jajjabdu nu amma nama iddoo waan kan gaafachuu illee hin barbaannu abbaan qabeenyaa fakkeen gartee yeroo hedduu siidii tokko bituuf. Birri miiliyoon baasaa jiru. Kitaaba tokko bituuf birri miiliyoon baasaa jiru. Mee artistootum tana warra fakkii kana hamle toruuf namni tokko manum nuu kireeffatee waggum tokko callaa kiraa. Birri kun dhibbaa hin caalu akkam guddatu waggaa tokko keessatti. Then mana akkasii namni nuu kennu otoo arganne itti gallee achiin duubnu ammoo horii achirraa argannu waan kenne Finfinnee keessatti horachuu. Danda'uu fi nama. Deebitanii faayinaansi. Exactly. Waan akkasii malee nu amma ebeluun akka nu haa godhu maaliin akka nu haa godhu amma hin gaafanu. Yoo dadhabne yoo dandeenye ofii kennan itti deemne yoo dadhabne immoo waanuma ammi jedhu kana abbaan qabeenyaa kafeedii qabu kan nu gargaaruu danda'u otoo argame
galatu ta galchinaf kanu meda ega abotin qabenya gamadasho ambada wacha jirten immi oguma fakikun uga dubachu da fa dunyarat oguma kabaja gudda qabu malaka gudda argamsisu oto jejevina tikko tasifame fi kana jala guddachu dandau yenne yana nunis tarakana ni erga dabarsina warri dandesan warri sinittu mulati milena takas lamasadi safuris shanisa tatu walla kana degerudan akka cinada abatan akasuma simmo mulata sani galmana kagesani fi ijollen kenya daiman duba jiranille ogumma kana tiboriftan jabatani akojitani fi tarakana waamicha tasifna baye kannama ajaibu hankemo sura yiruma tokunami sittikenne sura sana deviste lafa kau dande sakuma sittikenda metanet yero gababa ke sattizero anta efi okay dandeti sakasiwa kamitini develop goti okin gudifatte namoni baye en itiyadani guya baye fudatani sura to kufitu daf yero derat fudata atigaru wanu mamargita abuma lafa kau danda jidu e dugarani duruma yironi fakikasu waahidura ya lentre to ftati fakin kakan mal mal kana jira ma fakenya fi skeli gidano jechun indanda ma entri screen go te screen screen gidano jela ka ne jechun indanda ma malif perfecti argachu yo barbade chun sunno artisti to ko imara la jede yadon dandeti ko sun agam nandanda dandi dandeti fakika sun nandanda yo ngere wanna tokko yadu maketi ojechu dando sirajira male fakenya fama copy go techa da kuna ma foto copy machine ojina daddu manka bochu so kanaf yoro fakiga su nan ufu leyote irade debe ballese irade debe yalu dan kanarran kan ke dan detin sana wa madala munati fakata tore nan yoro sana techu kanaf jabesen wanna ga ti focus go ojichantre kanaf yau challenge baye qabature sana ke sa darbe amato ko yaw ga ma fakke sura ma yala mayo amayo ni ma be sura ko to ko sitikenne sura kana ka su dan desa sin jede ka su dan desa da gafi gudda eye nanda sirita nanda me bil bile ko na kenna sura to kon sitikenna sura an kuni profile picture kani facebook ki ko rajiruda okay kana fi sura kana in kafta mun kafto walilla la jicha nanda sura kana tumlata eh sai sura bare su yodan desse menu kasi lalla meti nanda akana eh okay ra ko male duf ne ber kasi no agasi su kasi ko pesena kasi ti no agasi si
biyya guddoo fi uummata bal'aa tajaajilaa bagattiin isin geejjinna. Itiyoo Telekoom. Baankii Hojii Gamtaa Oromiyaa barri haaraan kan nagaa, kan jaalalaa fi kan guddinaa akka isiniif ta'u hawwa. Ayyaana gaarii. Baankii Hojii Gamtaa Oromiyaa. Kuno fakki bareda kan. Wow. Umar? Ya. Akanti da bareche jira. Akas. Galatomi baye salamu. Galatomi jira wanna filter. Wow. Na fakkate da wato take. Baye fakki bareda da. Pirezidantii waldaa Fine Arts Oromoo akkasumas miseensa isaanii kan ta'e Obbo Salamoonii fi Umar Gobee keessummaa Gammadaa Show torban kana taatanii yeroo keessan aarsaa gootanii na biratti waan dhuftaniif akkasumas fakkii baay'ee bareedaa kana immoo Salamoon kennaa godhee waan nuu kenneef galatooma ulfaadhaa horaa bulaa isiniin jenna sagantaan keenya kanuma irratti xumurameera. Ulfaadhi galatoomii. Fayyaa nuu ta'e umrii nuu dheeradha. Horii buli deeban. Cheers. Cheers. Akkas. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenyaa turtiin nuti hawwataa fi bareedaa akkasuma suuraa bareedaa kana waliin guyyaa har'aa dabarsine kan pirezidantii waldaa Fine Arts Oromiyaa obbo Umar Gobee fi akkasumas miseensa isaanii obbo Salamoon waliin guyyaa har'aa kan dabarsine kana fakkaatuun hanga xumura qophii keenyaatti nu waliin waan turtaniif nu daawwachaa waan jirtaniif gammachuu guddaatu nutti dhagahama. Gammadaa Show irratti immoo yaadaaf gaaffii qabdan kamiyyuu karaa lakkoofsa bilbila keenyaa azala isiniif keenyu haloo jettanii akka nu bilbiltanii fi yaada keessan nu geessan kabajaa olaanaadhaan isin affeerra. Gammadaa Show torban kana kana fakkaa ture torban keessummaa biraa qabatee isiniif dhiyaachuudhaaf waadaa isiniin seenaa hanga torbanitti nama torbanii nu haa taasisu nagaatti.